Gaanfa Afrikaatti yoo xiqqaate namoonni miliyoona 26 ol ta'an soorata argachuudhaaf qabsootti jiru. Kunis baha Afrikaatti itti fufinsaan roobni gaan waqtii isaatti dhabamuurraa madde. Gogiinsi kaaba Keeniyaa, harka caalaa Somaaliyaa fi kibba Itoophiyaatti amma walakkeessa bara itti aanutti akka cimee itti fufu raagame kunis lubbu qabeeyyii kan yaaddesse yoo ta'u, horsee bultoonni horii isaanii harka 70 dhumachuu himatu. Eeliyaas Mulugeetaa gabaasa soneesse qaba. Bulchiinsa Waajeer gama kibbaan raqee loowwanii, kan re'ootaa akkasumas kan saattawwaallee otoo nafin lafa ciciisa. Bakki kun iddoowwan hongeen miidhaman keessaa isa hamaadha. Asitti eelli gogeera. Kanaanis biqiltuu magariisa ta'e arguun rakkisaadha. Aangawoonni naannichaa akka nutti himanitti, qabeenya loonii keessaa harka 70 kan ta'uu fi re'oonni 60% waan nyaatan dhabuun dheebichaan yookaan dhibeen du'aniiru. Kana jechuunis beelladoonni miiliyoonatti lakkaa'amanii fi jireenyi hawaasa horsiisee bulaa itti hirkatu ji'a tokko keessatti dhabamaniiru. Waan akkasii takkaa argee hin beeku, jedhu maanguddoon ganna 66 obbo Ibrahim. Gogiinsi kun ji'oota 9 dabraniif adeemaa ture. Loon 150n qaba ture. Hedduun du'anii amma garuu 30 qofatu hafe. Isaan hafaniyyuu guddoo kan dadhabanidha. Re'ootas 400 tahan qaban ture. Kanuma argitu muraasa kanatu hafe, jedhan obbo Ibrahim. Biyyi ollaa Somaaliyaas sababuma hongee kanaan labsii yeroo ariifachiisaa namoomaa labsiteetti. Akka ogeeyyiin jedhanitti, sababa jijjiirama qilleensaatiin gogiinsaa fi lolaan haala hin baramneen irra deddeebiin mudachaa jira. Naannichi waggaa 3f walitti aansuun rooba gahaa hin arganne. Kanaanis namoonni miiliyoona 26 ta'an nyaata argachuuf guddoo rakkataniiru. Barattaanu keessa waqtii roobaa bitootessaa haga caamsaa jiru keessatti roobni haphachuu waan maluuf lakkoofsi kun ni dabala jedhamee eegama. Amma immoo oduun gaggabaabsee isinitti hima. Hoogganaan waraana Sudaan Jeneraal Abdul Fattah Al-Burhaan dhaabbanni biyyoota gamtoomanii ce'umsa biyyattii akka gargaaruuf waamicha dhiyeesse. Fonqolchi mootummaa waraanaan hoogganame baatee onkoloolessaa keessa mootummaa ce'umsaa fi ministeera muummee biyyattii aangoo irraa buusee ture. Ittaanaan pirezidaantii Sudaan Kibbaa Riik Machaar waraanni waloo osoo hin ijaaramiin dura filannoon gaggeeffamu jechuun akeekkachiisan. Baatii darbe keessa pirezidaantiin biyyattii Salvaa Kiir filannoon pirezidaantummaa bara 2023 keessa akka gaggeeffamu himanii turan. Moozaambiikitti namoonni afur maanguddoo ganna 70 gubanii ajjeesuun himataman. Namoonni afur kunneen maanguddoo fannisanii gubuun kan ajjeesan falfaltuudha jedhanii turan. Ministeerri dhimma alaa Raashiyaa Awurooppaan gara abjuu wal waraanuutti deebi'uu dandeessi jechuudhaan akeekkachiisan. Konfiraansii nageenyaa Awurooppaa Siwiidinitti taa'ame irratti Laavrov humni waraanaa Neetoo gara bahaatti akka hin bal'anne dhaabsisuudhaaf waliigaltee dhimma nageenyaa Awurooppaa haaraa mormanii jiru. Oduun sa'aatii kanaaf qaban isaan kana turan. Abbaan Gadaa Karrayyuu dabalatee namoonni 14 jilarra turan humnoota nageenyaa mootummaan ajjeefamuu jiraataan aanaa Fantaallee obboleessi jalaa ajjeefame tokko BBCtti himan. Biiroon Koominikeeshinii Oromiyaa gama isaatiin Abbaan Gadaa Karrayyuu shororkeessaa shaneetiin ajjeefamanii jechuun ibsa baase. Ajjechaan kun kan raawwatame naannoo uummanni Karrayyuu sirna gadaa itti gaggeeffatuu fi bakka warri aangoo gadaa harkaa qabu qubatanii jiranitti ta'uu jiraataan naannichaa obboleessi jalaa ajjeefamee fi maqaan isaa akka dhahamu hin feene tokko ni dubbatu. Maaltu ta'e jedhee gaafadheera. Gochi aanaa Fantaalletti kan raawwate kun guyyaan dheengadda naannoo uummanni Karrayyuudhaa sirna gadaa itti gaggeeffatu, warri gadaadhaa godaanee bakka mootoma jedhamtu qubatanii sirna gadaadhaa achitti fuutti warri gadaa aangoo harkaa qabu walitti qabamanii achi jiraatu. Waraanni mootummaadhaa dhufee marse. Sa'aatii meeqatti? Tilmaaman toora sa'a 6 guyyaa. Ni marsee, san boodaniin erga naannoo gabalaan akkuma beekamu bakka isaan naanna'anii dhufanitti, akkuma isaan naanna'anitti irra naanna'anii marsanii. Kana booda waraanni mootummaa erga iddoo seene boodan kabaja warra mootummaatii fi warra mootummaa ta'anii itti cal'isanii. Nama 41 nama dhiiraa ilmoo dhiiraa kan taate nama dhiira ta'e nama iddoo san keessa yeroo nama 41 walitti qabanii achumatti tumuu jalqabanii achumatti akka ajjeesanillee itti himanii achumatti erga humnaa ol uleedhaan dhaananiin booda ulee jabduu tumaniin booda achi kaasanii yeroo dheeraa hooggantoonni mootummaa namoonni gara garaa walitti bilbilanii wal yaamanii makiinan dhufee irratti mari'atanii marii dheeraa hin ajjeefnu erga mari'atanii boodan ni ajjeefnaa erga murteessan boodan nama kana kaasanii bakka lamatti qoodanii namoota gurguddoo namoota beekamoo fi namoota abbaa shinnaa san sirna gadaa keessatti abbaa shinnaa kan abbaa bokkuu abbaa gadaa tuutti gadarra jirtu sun mataa itti dhaabbattee deemtu irraa jalqabee warreen korma hidhan jedhanii warreen sirna gadaa kan keessatti aangoo olaanoo qaban korma hidhanii isaan dabalatee namoota kana 14tu ajjeefame. Bakka kamitti kan isaan lubbuun isaanii darbe? Bakkeen lubbuun isaanii itti darbe namoota lubbuun isaanii darbe san dhagaa aannollee dhagaa gurraacha san karaa naannoo iddoo rabbii jedhamtu. Naannoo sanitti naqanii achitti lubbuu isaanii dabarsanii. Akkamittiin adda baasuu dandeessan waraana mootummaa ta'uu isaanii? Uffanni isaanii uummata poolisii humna addaa Oromiyaa kana ijoolleen. Sa'aatii meeqatti kan isaan ajjeesan guyyaadha moo halkan? Halkan namoota 16 keessaa namni lama yeroo qawween isaan qawwee itti dhukaasuu eegalan isaan jalaa uummata jalaa dukkana waan ta'eef uummata san jalaa miliqanii ba'anii jiru namni lama. Maaliif ajjeesan sitti fakkaata? Sababni ajjeesaniif akka isaan jiranitti naannoo aanaa Fantaalleetii fi naannoo aanaa Afaarii fi uummata naannoo Amaaraa naannoo karaa Bulgaa jedhamu kanatti torbanuma dabre kana keessa lolli qaama mootummaatii fi qaama hin beekamne wajjin naannoo daangarratti ta'ee ture. Bakkee namni isaan uummata fuudhanii fixan tun naannoo Boosatii wal daangessa. Maanguddoonni kun qooda qabu waraana sana keessatti hirmaataniiru yeroo sana? Homaa qooduma homaatuun qaban isaan warra gadaa fi barri waa'ee yeroo lolli kun hawaasa keessatti ta'eeyyuu warri gadaadhaa dhaqee lola sana irratti hin hirmaatu. Kanaaf warri gadaadhaa sirna gadaa geggeessuudhaan ala dhimma hawaasummaa biyyaa nagaa biyyaa eeguudhaan ala lola biyya keessatti biyya Karrayyuu keessatti lolli akka kaka'uuf gahee homaatu hin taphatu. Namni kun nama siyaasa geggeessu osoo hin taane nama jiraataa isaan beekan qaamni mootummaadhaa beeku tokko tokkoon beekudha waan taateef qaama siyaasa isaan siyaasa isaaniitiif tolfatuudhaaf shanee finne jedhanii godhan osoo hin taane hawaasa jiraataa warra abbaa gadaatu dhume abbaa gadaatu ni jalaa dhume Karrayyuu guutuu keessaa namni mataa yaamu dhume uummanni addunyaanis kan uummata Karrayyuutiif beekuu qabdu kanaa jechuudha. Obboleessa keenya tokko kan du'e amma nama kana keessa kan jiru toora sa'aatii 9 fi naannoo kanatti reeffi argamte odoo fuudhanii irraa nama dhoorgee halkan keessaa toora sa'aatii 5tti reeffi sun achi ka'e. Namni kun bineensa nyaatamee jira kun allaattiidhaan ija isaanii allaattiin keessaa guurteetti kun bineensi isaanii qaama isaanii walakkaa nyaatee jira. Foonii isaan ija isaanii kaan allaattiin nyaatte luka isaanii kaan waraabessi nyaate achi makiina fuune. Mootummaan naannoo Oromiyaa gama isaatiin abbaa gadaa Karrayyuu shororkeessaa shaneen ajjeefamani jechuun ibsa baaseera. Ajjechaa mudate kanarratti dubbi himaan waraana bilisummaa Oromoo Odaa Tarbii gama isaatiin abbaa gadaa naannichaa dabalatee namoonni 23 humnoota mootummaa biyya bulchuun ajjeefaman jechuun tiwutara gubbaatti barreessan. Gara qabiyyee sattaanutti yoo ceenu ministeera raayyaa ittisa biyyaatti qindeessaa olaanaan hojii ijaarsa raayyaa ittisa biyyaa kan ta'an Leetanaal Jeneraal Baacaa Dabalee dhimma waraana humnoota TPLF wajjiniin godhamu irratti gaaffiif deebii addatti BBC wajjiniin godhan irratti ministeera muummee Abiy Ahmad adda waraanaatti imaluun isaanii humna loltuu hedduu dabalee jedhan. Leetanaal Jeneraal Baacaan waraana kaaba biyyattiitti adeemaa jiru irratti BBC wajjiniin turtii taasisaniiru. Gama adda waraanaan haalli amma jiru maal fakkaataa jennee gaafachuun eegalle. ወያኔ ያደራጀ ሰራዊት አዲስ አበባን ይዛለሁ በሚል ሂሳብ ወይም አዲስ አበባ Waraanni TPLF ijaare Finfinnee galee Itoophiyaan diiga jechuun hanga Shawaa kaabaatti galuun isaanii beekama. Ofirraa ittisuudhaan dadhabsiisuuf sana booda deebisnee waraanuu qajeelfama jedhuun humna kana ji'a tokko guutuuf ittisaa turre. Deebisnee waraanuuf haalota nu dandeessisan yeroo ittisaa turre kanatti qophii taasifneerra. Tibbana haleeluun tarkaanfii fudhanneerra. Tarkaanfii kanaanis diina Shawaa Kaabaa keessa ture deebisnee ariineerra. Gaashanaa, Kibba Walloo, warra Iluu akkasumas bahaan ammoo Cifraa darbuun karaa guddaa irraan gara baatitti kan jirus akkasuma. Dasee fi Kombolchaas waluma wajjin qabatamu tilmaama jedhu qaba. ጠቅላይ ሚኒስትሩ ወደ ጦር ግንባር Bu'aan amma argame kun ministeerri muummee Abiyyi hojii isaanii idilee dhiisanii gara adda waraanaatti imaluu isaanii wajjin wal qabata. ኦፍ ኮርስ ይያያዛል። በደንብ ነው የሚያያዘው። የጠቅላይ ሚኒስትሩ Eeyyee, wal qabata. Ministeerri muummee gara sana deemuun isaanii humna loltuu baay'ee dabale. Tokko, isaan bulchaa biyyaati. Akkasumas baay'ee kan jaallatamanii fi kabajamanidha. Hojjetaa jabaa, uummata kan jaallatanii fi guddaa fi xiqqaa osoo hin jedhin kan kabajan ta'uu isaanii namni hamilee qabu kamuu kan isaan hin jaallanne hin jiru. Loltoota keenya birattis baay'ee jaallatamoodha. Dirree waraanaatti ammoo namni akkas kabajnuu fi jaallannu yeroo dhufu ni mararsiifanna. Lammaffaa ammoo miiratti gaafatamummaa fi hamilee hojii dabaleera. Dandeettii gaggeessummaa fi dhiibbaa uumuu isaanii injifannoon tibbana argame akka dhufu godheera. ከትግራይ አማጽያን ዘንድ የተሰጠ መግለጫ አለ ዛሬ። Finciltoota Tigraay irraas egaa ibsi kennamee jira. Kunis bakkeewwan naannoo Amaaraatti qabannee turree tarsiimuuf jecha gadhiisnee baaneerraa kan jedhu. Isin ammoo waraanaan gadhiisifnee jettan. Kana irratti yaadni keessan maali? ምን እንዲሉ ነው የሚፈልገው ከዚህ በላይ? እነዚህ ሰዎች አቅማቸው በጉልበታቸው አይደለም እዚህ የደረሱት። Kana caalaa maal akka jedhan eega maree. Jarri kun humna isaaniin, dandeettii isaaniin miti kan as ga'an. Humnaa fi dandeettii namoota isaan erganiinidha. Kanaafuu gooftota isaanii gammachiisuuf maal jedhu ree? Tokko isa kana. Lammata immoo isaan Finfinnee galuuf guyyoota osoo hin taane sa'aatii lakkaa'aa turan. Miidiyaaleen akka BBC, CNN fi kaani Finfinneen marfamteetti galuuf jedhu jedhanii gabaasaniiru. ቢቢሲ ግን አላስተላለፈም። BBC'n garuu akkas jedheen dabarsine. ያው ናቸው ታያቸው። ለማንኛውም ግን Tokkuma jarritti dhiise. Maalumaafuu jarri kun mo'amneeti jechuu hin danda'an. Gaafa waa'een marii ka'u mootummaan hin jiru, waraanichi dhumeeraa, eenyu waliin marii goona jedhaniiru. Amma karaa isaan hin eegne haleellaan jabaan gaafa isaan mudatu dubbachuu kan danda'an kana qofaadha. Maarree maaliif ibsa barreeffamaan baasan? Maaliif akka duraanii Tsaadqaan yookaan namoonni isaanii as ba'anii ibsan kennan? Jiraachuu isaaniyyuu na shakkisiisa. Yookiin ammoo sana gochuus qaanaaniiti. በቀጣይ ቀናት እስከ ደሴ እንሄዳለን የሚል ሀሳቦትን ገልጸውልኛል። Guyyoota dhufan keessa gara Dasee akka imaltan nuuf himtaniittu. Gara Maqalee imaluufoo karoora qabdu? እኛ እዚህ እንቆማለን አለንም ወታደራዊ ሁኔታው Har'a gara gooda buttee finnee jirra. Eeliyaas Mulugeetaa qophicha qopheessee jira. Hirphaa Gammachuu isiniif dhiyeesseera. Torban gaarii qabaadhaa. Nagaatti bulaa.